baay'ee wajjin haasa'e waa baay'ee wal gargaartu waa baay'ee wal gargaarra isii ture murtee immoo hin beeku ani immoo bakkana akkanatti dhufee kan irratti raawwatan hin beeku ani madaa kanaaf ammoo kan lammataa kana tiijii akkana taate tiijii akkana taate osoo san dhageessaniituma abboleettitee sanii gartee keessan natti himtee garuu murtee waan ati dogoggorte jechuudha yoo isheen kana gammeen illee dogoggoree kana jedhe nuti bar dubartii miti maaliif hundi keenya fakkeessina rakkoo nurra ga'uu danda'a jaallachuu dandeenya dhiisuu dandeenya maaliif icciitu qabachuu hin dandeessa no maasii dhiirri akkasii jedhu waan akkasiin haasa'u dhiirri ani dhiira beektaa waan akkasii gammeen ani gammee wanti ani gammetti aareef isinitti moo wanti ani gammetti aareef gammeen gaanaa yoo cidii kanatti gammee masi qoy sittani maasee naa gammee anatu beeka isin caala anatu beeka ana dhaggeeffadhaa seenaa gammeen ana tiijitti waan namni jedhuun waan namni haasa'u waan namni dubbatu waan namni gannii wanna jettee natti ni mugammee wanna ganniin jettee natti ni mugammee wanna haati isaa jettee wanna namni tokko je'een na biratti je'eeniyyuu natti himanii tiiji gammee maali natti himin akkana siin jedhani nama meeqatu tiijiin na buloogte tiijiin akkana na goote jedhanii akkaniitti himatanii inni natti ni himu maaf namni sun immoo deebi'anii gammeetti madheetan jira gammeen natti himuu dide gaafa jedhanii gammee maali natti himne waan akkanaa gaafa jedhanii maasii godha oduun maasii godha gammeen afaan isaatiin kana ji'a osoo hin taane wanti ana gammetti na aarse maaliif gaafa isiin akkas jettu sani laayivii si keessa seenee jetteedha bakka maa keessa jette burteen akka yaa sobdu yaa dhiiftu dhaaba toora kana maaliif dhaqee jettee na aarse maaliif achi keessatti profaayiliin isaa argameedha maaliif achi keessa jettee waa'ee kana maaliif afaan isaatiin hin jenne maaf keessa jettaadha tan aare gammetti malee lakki tigisti inni waan balleessee qabu ani naan kakadhaa majaaba qulqulluu qabadheen kakadhaa hin jedhu achuma dhaquu isaatu balleessedhaan achuma maaliif dhaqe dhaabuma kanaa dhaquu qabu maaliifin namoonni sobaa hin beeka waan ta'eef ani gammee dadhabana gammee hiriyaan isaatu waa'ee isaa hin dubbatu waa'ee isaa hiriyaan isaa hin beektu waa'ee gammee hojii gammee beela bulee eebotee gammeen waa'ee kanaa dantaa itti qabuudhaan nama takkatti anattu nimu amma wajjin taphadhee wajjin qalladee akkan barbaadu ta'u kanaa natti nimu mistira isaa oduu du'e oduu wanni na barbaade ta'e waan ani gaafa dhaggeeffadhume tiiji amma nuti ijoolleen biyya arabaa jiru jechuudha ijoolleen biyya arabaa jiru uf haa baru koffaa ufiif akka jiraannu beekuu qabna yeroo amma akkanatti aartee oduu sobaan olola sobaan sammuu kee cinqitee dhukkubsattu eenyuun si faana dhukkubsatu eenyuun si faana sammuutii dhabamu tokkoyyuu burteen immoo jechuudha isiin dubartii osoo taatee burtee sanallee hin beeku ammas hin faana turte hicciitii isii otoo gammeen kana itti meeyyuu miidiyaarra fiduu maaliif barbaachise gaafa har'a mudaa nama tokko soqxee baastu jechuudha hin tura hin bula malee mudaan kan keellee otoo hin bahin naftu jechuudha kanaaf yoo dandeessan icciitii keessan qabachuu yaala yoo hin dandeenye immoo jechuudha yoo hin dandeenye immoo gaafa haasoftan waan haasoftan itti yaadaatee bor namni maallaan je'a boruu icciitiin koo hin baha jettan itti yaaduu qabdan kanaaf waama namni isiniin je akkas naan jee gammeen jechuusaa hin beektu tiijaadha dubbiin kun qindaa'eeti ta'a araarri hin bu'usee namni hundinuu an akkan agahetti tiijii balleessedhe tiijiitti xaaraan ture jechuudha garuu gaafa dhugaan deemtee baatummoo akkasitti oromoon wal hubachiisaa jechuudha innaa dubartii taate hiriyaa dubartii taate ati akkamitti icciitii dubartii tokko qabuu hin dandeessu qaama saalaa keessanii akkuma oksattan icciitii keessammaaf walii oksuu hin dandeessani kanaaf mana namaa teessanii haadha ormaa jala teessanii wal cinquu karaatti wal maraachistan hin barbaadina yoo dandeessan gaarummaa wal gorsaa yoo dandeessan waan sirrii wal barsiisa yoo hin dandeenye ta'e immoo adabadhuu hiriyaas hin barbaachisu kophaa kan kee taa'ee hojii kan kee hojjedhu mana madaamii kee keessa firii taatee jiraatta sammuu nagaachuudha walitti dabbaramuufi malee wal bohaarsuufi malee jechuudha biyya ormaa keessa jirraafi malee oromummaan erga dhiiga ta'e immoo maalitu miidiyaa kanarra siin baasee amma tiijii feemasii oromootiin nama hunda si ilaala inni biyya keessa si ilaala inni biyya ormaa jiru si masii adni beektu miidhama nama osoo si taate ufitti qabi ilaali wanta kana har'a yoo duwati waan tokko hin godhin har'a yoo wati waan takkan hojjetin yakka tokko odoo qubaan qabaatin odoo ani mataa kiyyaafan madaamii toon misikiriin ataati mataa kiyyaafan banadooni liqimseen beekwan yoo mataan na dhukkube malee waan takka waa'ee kanaa ofirraa hin beekwan waa matanaa taate bakka baay'ee natti dhagahama an akka ani ufittan murteesse malee
nama takkatti rakkoo biraa keessa akka hin galle siin jechaan jira. Mana ormaa jirta, haadha kee jalan jirtu, mana ormaati jirta, sammuun kan kee gaafa si fuudhamte, namni har'a si faasu, namni har'a koomentii si barreessu, namni har'a koppiliinki sheer siif godhe sitti bohaaru kuni, sitti dibbirtii bahu kun jechuudha. Bakka ati jirtu galagalee sin ilaalu gaafatti fayyaan qaban. Kana uf amansiisuu qabda habiibti. obsa siin kennu Abata nurratti diina gorsa keessa wal godhadhaa. Itu ani ta'e guddataa jira. Akkasii immoo hoogganaa keenya shamarran maatii jiruun gorsini. Dhaggeeffadha. Quraani nageessan yoo isinitti hojii nageessanii olola sabaatiin otoo adduu ta'e guddataatu du'a dhiisa amma darbee waan akkasii boora of eeggadhaayi haasaa keessan eeggadha warri olola tiktookiin kun immoo yeroo hunda ajandaa barbaada. Ituma namni naa dubbadhu isaaniin hin jedhin utuma namni waan haa godhi isaan hin jedhin gadi ba'anii jechuudha ajandaa barbaadu. Si gargaaran ajandaa malee otoo na gargaari sin jedhan jetteen ikkoo waa meeqa haasa nama gargaaruun beeku. Yeroo darbu hundumtuu yeroo natti duudhanii waaqayyo mana gargaaru otoo du'ate anatu du'a ololli sobaa akka korratti of haasaaminaas hin jiru dhiisa amma bakka nama dhuunfatu wallolee wal dhabani araaramani borummoo wajjin hin jiraatu rakkoo hin qabu waa'ee namaa garuu hin bukeessina waan hin argin hin haasa'ina. Maaltii jiftanii wallola abbaan fedhe wallolaan oolu ajandaa abaniitu malee uummanni miidiyaa kanarra wallolaan ajandaa barbaada uummanni tiktokii. Dhaggeeffadhaan haasa'a jechuudha. Tegisti ani gaafuma duraa gammee fi ganneen na bira dhufuu hedduu caaltu naan jedhu maal isin jedhe gan tigisti. Tigisti mana namaa jirtu. akka yaadne naan gette dhugaa rabbii micoottu dhugaa yesuus ofitti yaadne naan gette rabbi wannuma isirraa hime wallaale dhugaa amma ga'u dubbiin isiitu ni naqa rakkarte wanna irra fulle natti dhugaati akkaman godhe jennaani lammata ofitti fidin naan gette dura agartee miti teeji baga garuu maaliifin baga simatti har'a obboleetti teeti simachuu toshite kanarraa kanan naqin naan gette akkanumatti rabbi kuno dhugaa yesuus kiristoos gabreela har'aa kun naan gette kanarraa kanan naqin naan gette Mana hidhaa siifee araboonni jedhaniin mana keessa dhugaa rabbii. na didanii yoo takka turu viidiyoo waraabu hadha kaaramni guurtee hidhaatti naquun jedheetuma viidiyoo seenee duutii godhee irratti hojjenne maa mucaa hoositu jedhee. Ati madaamin tijii kun iyyuu garraamedha nuni waggaa Mazi waan siin naan lakki mee lubbu madaamintiya sitti muu madaamintiya laala akka nama sitti fakkaatiin garuu nan ashannafe maaliifin akkuma isin asirratti na jaalattan kana rabbi jaalala naa kenne madaamintiya namni sarratanyaa gara 40 biraa baheedha dhugaa yesuus kiristoos gabreela har'aa garuu anaaf lafa naa taatti lafa natsaa yoonan nan baajee gaafadhe bayi yoon akkana je'een tole bakka maaliifin ijoolleen isiina jaalatti hojii koo jaalattee amala koo jaalatte kun hoggaa afuran bira ture na ajaa'ibsa tamaatiin buluunu isin nama nagaa nama gaarii sitti fakkaatiin dhugaa rabbi waan isin nangatte baay'ee tana dhagaye garuu hin gaddama caaltu nagas nangatte deebi'ee galgala sama kun na mudatu hoy Hattuunatti fidde shiftaanatti fidde itti si kasaste karchallee si galchitin jedhan gaafuma isaan gaafumatti guunnatti mitusan maalaan godhanee dhufu malee naan jette haa dhuftu bakka naan jette tigisti. Yoo takka sirri balbala namaa afoo dhaabbatanii akka waan balbala isaanii masmuurii kan waraabu sirri. Yeroo baay'ee nutu sin beeka malee egaa sin nun beektanii gastiillee nun gashitanii